Jadi, gua di rumah juga sponsor itu nu gafide arani dapata gurumi lupa tidu bis dendeti tik abna nama kadalu denda nama itu yo bajes ni solcina dua orang mati gara nahi rakata oromola ijatakal la oromo rakata rako kesa bahu aba amata kudatok amata dita bitoko iyo kate rakatura asitte ruhe amata tokyo rakate irra loye neti walumatti harena rakkonutti ngatiunda biya bagati hirature rakkotika santhera gatte mutu darle rakko wale walu rakko wale tu gubachisa jira hakake jira dendeti tikamna denda wale gabu gaine kadallu dendeti ki beusa kene jawate warri buara itu apa katan orang apa sih lo ya lagi askupat nai mana tu orang lagi apa ini thank you aras terus ganda wante gabro sultan ai simbas ganda orang TV ganda orang umat akka ala sisi bali di ugara sirti haila sirti orang yang berbadan kota lo jinasa untuk geladoma hadira heritage ini orang umat jechun biyota addunyaa qabdu keessa Oromoo fi Oromiyaa jennee biyyi biraa akka biyyatti osoo beekamtee jirtu laftitti Oromiyaan lafatti dhalattee biyyoota addunyaa tarree keessa galtee aadaa fi seenaan Oromoodhaan ittiin beekamtii argatti. Eeddattaa qofa. Miti jaalannuu jibbinuu hagoodhee isin lafta taa'u kana wajji godhe. So, ada Ethiopia jadi, Eritrea jadi, Oromia jadi, Hindi, China jadi, wajib bulan magala talaga satu heritage nanti kasih beker. Wan kabdan kana jadi beker jadi, wan tuba jadi wan pasas jadi itu. Warna pemilih Ethiopia ada deh, Ethiopia Oromo ada sih, Ethiopia ada heritage jiratu kamu deh, Oromia ada kan jirata dia kan di sini ada kayak jirata kota, di sini asal tahu ada. Semua yang bitama ada Oromo. Kanafu Oromo desa jadi fadada wan syaraftan bisa. Wallahi nai sinje bitela ti ko ko cha ganda desa orina. Gantumba putar gosumba ile lumba tima Oromo desa jadi fadada. Lagi sini dinya karati yakka feden daraga angosti ti yahuma raka bantu karnareha. Isini kan raka fala kafalu bataris motu bana wata ko ni to hanade dira. Kanafu Oromo desa ni syarafina jabe fada guyya dara guyya tokkuma guyya Oromo guyya heritage Oromo wa tebu wa kana dubate yo disitte afaan jajjabaadelle obboleeyya kiyya haskee sayyidan kadubartoota hawwan haadha kiyyalee namni ta'u yoo jiraate irra caalaa keessa obboleeyya yeroo kiyya habbaa kiyyaallee yoo keessa jiraate obboleeyya hunda keessa mijarraa isin hambisaa ifamallee naa godhaadhaa hedduu naa galatoomaa ulfaadhaa suduudhaan gara beekamtii sartifikeetaa isin keessatti deebi'ee jaa galatoomaa ulfaadhaa. Kolega, hawwan keenya kun otoo teessuma saayidii bakka kana dhufanii taa'anii natti tola. Naannoo hawwan keenyaa warra nyaata dalagefaa hedduudha gurmuun waan ta'eef akka ulee goona maqaa isaanii liisti goonee warra bunaa warra nyaataa keessaa namoonni maqaan hafe yaamnee bakka jirtan ol kaataniitu akka ulee sinsimanneetu waraqaa sana ammoo booda piriinti isinii goona akkasitti nu hubadhaa daraa walii gallee tole. Amma warra geggeessaa turan isaan kanaaf laanna jechuudha.
garee adda addaa warra gaggeessaa turan keessa garee qophii sirbaaf agarsiisa yookiin shubbisa aadaa Oromoo garee kana hoogganuudhaan kan gaggeessaa turan obbo Abdulrazak Seidaa harkaan rukutaa fi durataa dasii garuu isaanis dabaltanii laattan jira garee sana isatti qindeessaa ture akkasiin fudhadhaa. Bo Nasraddin Awwal warra garee dinagdeeti garee dinagdee akkasumas peace and security nageenyaa fi eegumsa awwalee gargaaruudhaan jechuudha harka rukutaa fi namni fuudhuuf yoo jiraate. Sheikh Jamal warra hirmaannaa hawaasaa sochii taasisaa turan keessaa isaanis akkasumas dinagdee irratti obbo Awwal garee akkuma isiniin jenne eegumsaaf nageenya peace and security harka rukutaa fi Awwal abbaa fiixaa garee keessummeessaaf gurgurtaa sales and hospitality obbo Badhaadhaa Qananiisaa garee geejjibaaf dhiyeessii obbo Ifaa Jireenyaa gaggeessaa ture Adunyaa Imaam Ahmed garee qulqullinaa kan to'ataaf gaggeessaa ture obbo Araarsoo Dolaan garee odeeffannoo yookiin immoo event information jedhan odeeffannoo waa'ee ayyaana kanaa dabarsuudhaan namoota quunnamtii gochuun achi dhaabatanii waraqaa warra hiran warra gaggeessaa ture keessaa garee komitii gaggeessan keessaa tokko obbo Maamad Ganamoo garee miidiyaa yookiin sabaa himaa gaggeessaa warra ture keessaa obbo Dhaabaa Galataa akkasumas akkuma Sheikh Jamal sochii hawaasaan akkasumas koree nagaaf eegumsaa gargaaruudhaan iddoo adda addaatti hojii isaa tokkuma miti obbo Idris Oteessaa yookiin morkataa guutuu garee dinagdee warra gaggeessaa ture keessaa Adde Maazaa Ahmed yookiin Bilisee Badrii